Waan akkasii hidhiin tiyyatullaa. La dhiqeen si garsiisa. Mee hidhii teetu qulqulleessiin agarsiisi. Hidhiin akkasii maal ijaabatu biraati. Dhagaan hidhiidha. Qoy qoy fuula kanaan dhiqee si garsiisa. Obsi saabunaan cululuq godhee fuularraa hidhii hanga hundatti. Obsi de dhaabbadhu wayyo. Hidhiin ragaan ubbaate. Inni hamzaa kobannuuf hin jirtu. Haabatanii oowwan nutti hin bahina. Calm down. Calm down. Dhiira teenya. Dhiira teessan fincaan arsii keessi ijoollee teessan maraan maraan hin jettanu. Umrii umrii hanga lubbuun jiru waan nu keessaa baatu sitti hin fakkaatin. Umrii umrii harargee jee maqaa kaaseen akkooteen maqaa kaaste. Hoolaa arafaa qalmadiiti. Laal koo fuula nadhoo laal. Qottu. Qottu laal. Koo. Hidhii sanaan dhiqee dura si garsiisa. Hidhii sana keessa iyyuu boqotaa takka agartan Oromoo. Naqala. Shiishaan furrii godhee wishaa furrii koo dhaabbadheetiin jilbiifadhee fuufsii jaa. Anqaama kiyya fadhu shoortii uffadhee si ol kafadhu shiita uffadhee fadhu kophee uffadhee bakki takka bakki rakrak na jiru hin jirtu. Furrii maaliin ta'e dalagaa godhadheetiin qaama kiyya ol qixxeeffadhee qaama itti haakama ciistee garaa ifirraa qalte. Laali dhiinadhoo koo. Argitee? Argitanii? Arraba hin qabnu nuti. Nuti Oromoo keessaa faranjiidha harargeen. Faranjiidha. Dhiiraa dhalaan teenya. Akka itti dubbannu beekna. Akka itti dalaynu beekna. Akka itti namaa wajji deemnu beekna. Sammuudhaan. Sammuudhaan uummanni harargee faranjii dura jirra. Faranjiin nu boodatti hafatti. Dubbisanii barreessuu miti waan silaa barreessanii dubbisan san warra tararee lafa kaaye. Gaafaan nama diranii eegee nama asan sun hin jiru. Namni harargee kan hin tuqan hin jira. Inshaallah abbu torbatti adda cabnee jirra. Hanga umriidhaan jiru. An takka akkana jeen beekuan. An takka jechee akkana naafaanii been beekuan. Akkamitti dhiira teessanii dhala dhiira teenyaa dhalaa jalqaba. Bar ijoolluma obboleeyyan keenya ijoollee sii koomaandoolee xiqqeessee bar harree irratti fiidiyoo fiidiyoo irratti laayifii laayifii irratti jeetiin dhufe. Ani jilbiinfadhee Hamzaa naa kadhadhaa ji'a afranii lafarra deemee miseenjaraan sagalee hundaa jira. Barreeffama hunda. Dhiir bara wanni niin deebisaan deebise qoftiin baran. Dhiirti harargeedhaa dhalaatti bar gaafattu qabdi qofaan jeessan dhiiga nama kaasuun qabdu. Amin jaanii jilbiibbatanii fudhachuudha malee. Amin! Yeroo san keessa dhiirtii harargeen itti fincaantu ashitti abbilee qofa qofa. Ta yeroo san Hamzaa itti fincaanu taateef. Ashitti abbilee qofatti kawwar shurufkaa ajaa fokkina fuula bal'ina hidhii guddina afaan bal'ina miila toomaa haa kiiloo 10 kiiloo 20 ciruudha isa cira. Nama waraabessi nyaatu waraagessi irraa nyaatu. Ashittiin tan akka agartanii miti. Haa? Ashittii qofa tatti fincaanuu nu taate yeroo sanii jibbitanii jaalattanii. Uumaa an kanumaan deebisee bara. Waan takka nama hin goone. Kun nama gubuu qaba. Kun shiishaan shiishaan ani uffadhu harkisu shiishaa tiyooliiti. Waan biraa illee ragaa wajjin fidaan. ምንም እኔ የሚፈራ ነገር የለም። ሲገለ ሙዲን ተከ isin wajjin hin deemtu muudii takka qabattanii jiraattan. Shiishaadha ammoo. Shiishaa bar diree dooraala 500 uffadheetiin meekaappii qarshii 60 godhadhee baalastiraa yuuroo 40 godhadheetiin jimaa basmatii yuuroo 70 bitadhee akkasitti ciqilfadhee makaddaa sadiif gubbaa kaayee ciqilfadhee akkasitti harkisaa shiishaa waan kadhatanii fidan seetanii shiishaa kadhatanii waan fidan seetanii yuuroo sharafeetiin bitaa bara achi deeme. Ittiin boona nama 500 akkana taa'u amma yeroon uffadhe immoo barcaa dhiyeeffadheen jiru malee qabjeetiin gattaa. Kan akkasii hidhiin tiyyatullaa. La dhiqeen si garsiisa. Mee hidhii teetu qulqulleessiin agarsiisi. Hidhiin akkasii maal ijaa bakka biraati. Dhagaan hidhiidha. Qoyi qoyi fuula kanaan dhiqee si garsiisa. Obsi saabunaan cululuq godhee fuularraa hidhii hanga hundatti. Obsi de dhaabbadhu wayyo. Hidhiin ragaan ubbaate. Inni amsaa kobannuuf hin jirtu. Haagatanii oowwan nutti hin bayina. Calm down. Calm down. Dhiira teenya. Dhiira teessan fincaan Arsii keessi ijoollee teessan maraan maraan hin jettanu. Umrii umrii hanga lubbuun jiru waan nu keessaa baatu sitti hin fakkaatin. Umrii umrii Harargee jee maqaa kaaseen akkooteen maqaa kaaste. Hoolaa Arafaa qalmadiiti. Laal koo fuula nadhoo laal. Qottu. Qottu laal. Koo. Hidhii sanaan dhiqee dura si garsiisa. Hidhii sana keessa iyyuu boqotaa takka agartan Oromoo. Naqala. Shiishaan furrii godhee wisha furrii koo dhaabbadheetiin jilbiifadhee fuufsii jaa. Anqaama kiyya fadhu shoortii uffadhee si ol kafadhu shiita uffadhee fadhu kophee uffadhee bakki takka bakki rakrak na jiru hin jirtu. Furrii maaliin ta'e dalagaa godhadheetiin qaama kiyya ol qixxeeffadhee qaama itti haakama ciistee garaa ifirraa qalte. Laali dhiinadhoo qoo. Argitee? Argitanii? Arraba hin qabnu nuti. Nuti Oromoo keessaa faranjiidha Harargeen. Faranjiidha. Dhiiraa dhalaan teenya. Akkatti dubbannu beeyna. Akkatti dalaynu beeyna. Akkatti namaa wajji deemnu beeyna. Sammuudhaan. Sammuudhaan uummanni Harargee faranjii dura jirra. Faranjiin nu boodatti hafatti. Dubbisanii barreessuu miti waan silaa barreessanii dubbisan san warra tararee lafa kaaye. Gaafaan nama diranii eegee nama asan sun hin jiru. Namni Harargee kan hin tuqan hin jira. Inshaallah abbu torbatti adda cabnee jirra. Hanga umriidhaan jiru. An takka akkana jeen beekuun. An takka jechee akkana naafaanii been beekuun. Akkamitti dhiira teessanii dhiira teenyaa dhalaa jalqaba. Bar ijoolluma obboleeyyan keenya ijoollee sii koomaandoolee xiqqeessitee bar harree jeenyummaa isaaniitiin ol dhaqqaban jettee bar mee faaruudha. Xiqqeessitee viidiyoo san waraabanii bakka hunda deemu jiranii. Akkami akkas jettii akkami afaan sii miliyoona dhiyaatu qabattee akkamitti uummata kiyyana jalatti arabsitu jechuuf hin gabbee dubbadeen. Silaa nama maayyimii meediyaan hin beekne ta'e deebisaan deebisuani. Isinii galee silaa nama namni hin beekne ta'e deebisaan deebisu. Sii galee beekaa usnaa malee wallaalan seenaa Oromummaa waa hunda caalti. Janneeti gamtaa qaqqabna malee ani yeroo meeqa kan Harargee arrabsan namni meeqa takkaa dubbadheen beeku garuu namittiin tun na gubde jechisi akka malee na gube ani na gubuu qabaas dhimmi kun ana laallata. Ana na laallata. Harargeen dhiirtee Harargee dhalaa gootu qabdiis nutti himnee jirra. Gaddeebitee dhiira Harargee saniin tuqee Harargee jee Harargee tuquu baattu hunda keessan ijoollee keessan fincaan Arsii keessa jira kayyatteen san eenyu. Deebitee ijoolluma teenya ijoollee sii koomaandootillee dhiirummaa isaaniitiin harree ol dhaqqaban jettii barteessee mee kuni beekumsa moo hayyuuma moo mee akkam jettan Oromoo isiniin. Safuu namni irraa maganfatu irraa balaaleeffatu akkana naqaa jirtiif ijoolluma teenyallee ijoolluma si koomaandootiif illee naqaa jirtii bar. Dandeenii harree ol dhaqqaban akkamin namni waan akkana afaan hin jaa. Viidiyoo sana kun harka akkattiin duraa fiiga sanuu sheer feesbuuka yuutuubii irra jirte ma viidiyoon isheen akkas jette san. Mee deemaa koommantii jala dhaqaa laalaa waan baliyaadam koommantii itti barreessaa jiru. Namni yeroo dubbatu waan dubbatu laalachuu danda'uu qaba. Nama kana kalee wajjiniin nyaadhe. Uummata kanaan addaan hin muramnu. Jecha hamaaf irraa eeguun qaba. Nama tokko jee ummata guutuu tuquun qabu jee namni sammuu kana bal'isee yaaduu danda'u qaba. Meediyaan kun waan ati har'a itti umrii tantee qabee sii taani. Nama tokko jedhanii ummata bal'aa guddaa kanaan wal dhabuun wallaahi fokkina. Fokkina guddaa. Ani Harargee yoon har'a hin dubbanneef gaafaan diyo boollaa baasanii insha Allah isinii galee foon kiyya lukkuu nyaachisanii lukkuutti naan gabbisan. Maayyimiin akkanaa tan hoolaan akkanaa teessee nuti gingilachuu hin dandeessanumaa asirra jiru. Akkattiin sii qicee sii baasa malee. Ijoolleen sii koomaandootu firaas dhorkuu qabdi. Dibicha karaa badi. Harree jennu maal qabna ittiin barsanuu gastii irra jirti ijoolleen nuti kabajnu ijoollee nuti jaalannu gastii ol irra guutanii osoo akka jiranii ban namoota gurguddaa achirra jira qaanfadhee inni rikaardii waliin godhamte san qaanfadhee moo namoota gurguddaa nuti kabajnu ka jaalannu ka bakka guddaa qabnuufiitu gastii san guutuu akka tarree galee jira gusiin harree dandeenii ol dhaqqaban jettu. Qaanyii safuu safuu addunyaa jaalibsa. Sinii galee qaanyuma addunyaa jechuudha. Fedhii saabunaa inni qadhee bar. Hoolaan teela galchan kayriin dhodhowee dhodhee miilaan. Qolli bistiin itti dibadha. Agartanii akkasii shishaan gatii akka qabu akkuma ariifaatti isinii moofi amma miira keessaa beetiin jira. Har'a guyyaa akkasii shishaa tarree galchinee jimaa basmatii kaayadhee makaddaa meeqa ol gubbaa kaayee akkasii fataa jedhu sanii silaa galgala boruutiin qama'uu qaba akkamii. Intala sadeen dagaati. Intala jahan jaarsooti. Yoo ati Oromoon nu wajjin si kadhannee kabajaa teetiif si kadhannee si dadhabne akka ilmaan jahan jaarsootti gumaa keenya akka baafannu Oromoo guutuun nu beekuu qabdan Oromoo dhaggeeffadha. Kadir Jawaar nuti obboleeyyi teenya agartee miti jijjiirtuu dhabne tan garaa qabdu lakkuu ilmaan lama baatii jahaatii wajjin si duratti ajjeese namichi Soomaaleedha. Yoo ati seeraaf nu dhiyeessine yoo ati akka aadaa Oromootitti gumaa keenya yookaan nu baastee obboleeyyan isii kadachii irraa buqqee fi abbaa isii nuuf deebisuu baatte ani sitti himeetiin jira Kadir Taanee.